Manni maree bakka bu'oota uummataa walgayii dilee lammaffaa bara hojii shanaffaa waggaa jaaffaa gaggeessa irratti miseensonni mana marichaa dhimmoota ibsa barbaadanii fi kallattii gara fuula duraa irratti ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediif gaaffilee garaagaraa dhiyeessaniiru. Walgayii kana irrattis mootummaan jijjiiramaa waggoottan darban rakkoo kenna tajaajilaa furuuf hojiiwwan babal'aa hojjechaa turus ammas lammiileen kenna tajaajilaa gaarii dhabuudhaan malaamaltummaa fi hojmaata badaadhaan dararamaa jiru waan ta'eef mootummaan xiyyeeffannoo akkamii kennee hojjechaa jira kan jedhu gaaffii miseensota mana marichaa irraa dhiyaatedha. መልካም አስተዳደር ከማስፈን ለህግም የቀረበ ብሎም ለህዝብ የታመነ አስተዳደር ከመገንባት አኳያ አሁንም በህዝቡ ዘንድ ቅሬታዎች እየተነሱ ይገኛሉ። bulchiinsa gaarii dhugoomsuu fi tajaajila seera qabeessaa fi bulchiinsa uummataaf mijataa ta'e gama ijaaruutiin ammas komiiwwan ka'aa jiru. Kabajamoo ministeera muummee kenna tajaajila ariifataa ta'ee fi bu'aa qabeessummaa qabu kennuu fi sirna haqaa keessatti malaamaltummaa fi hojmaata badaa hundi irraa furuuf hojiiwwan gara fuulduraatti yaadaman irratti ibsi dabalataa osoo kennamee galatooma. Gaaffii kanaaf deebii kan kennan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed gungummii fi himata naannoo kenna tajaajilaa jiru hir'isuuf hojmaata tajaajila iddoo tokkoo fi teekinooloojiin deeggaramu masoob jedhamu hojiirra oolchuun hojjechaa jirra jedhan. Bara kanas dameewwan kenna tajaajilaa masoob 18 irraa gara 100tti guddisuuf hojjetamaa jira jedhan. በሰርቪስ ኤሪያ ያለውን ሮሮ ያለውን ክስ ለመቀነስ እንሰራለን ብያችሁ ነበር። መስoob የጀመርነው ባለፈው አመት ነው። ጉምጉምii fi himata naannoo kenna tajaajilaa jiru hir'isuuf ni hojjenna isiniin jedheen ture. Tajaajila giddugala tokkoo masoob kan jalqabne bara darbeedha. Amma buufata 18 geenyerra. Dhiheenyatti 3 kan daballu ta'a. Baruma kana ammoo akka biyyaatti gara 100tti kan guddisnu ta'a. Kun rakkoo guddaa akka furu hubachuun ni danda'ama. Lafa irratti, waraqaa eenyummaa irratti, paaspoortii irratti, gibira irratti, heeyyama daldalaa irratti hojiiwwan babal'aan hojjetamaa jiru. Riiformiiwwan gaggeeffamaa turanii fi Itoophiyaa dijitaalessuuf hojii hojjetamaa tureen jijjiiramni guddaan dhufuu siman ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed keessattuu leenjiin koodingii kennamaa jiru hojiiwwan hedduu keessatti gumaacha mataasaa qabaachuu ibsan. የዛሬ 3 ዓመት ኢትዮጵያ ለፓስፖርት ፈላጊ ዜጎች ፓስፖርት መስጠት የምትችለው 300 ሺህ አይሞላም። Waggaa sadan irraa Itoophiyaan lammiilee ishee paaspoortii barbaadaniif kennuu kan dandeessu 300 guutu. Yoo baay'ate naannoo 270 ture dhiyeessuu kan dandeessu. Bara kana garuu paaspoortii miliyoona 4 dhiyeessiti. Kun riiformii gaggeeffameen dhufe. Dargaggoonni miliyoona 2 fi 400 ta'an leenjii dijitaalaa koodingii fudhataniiru. Kun hojii keenya hedduu keessatti nu gargaara.